jirra jirtu daawwattoota keenya jaalatamuuf kabajamoo kun qophii oduulee gurguddoo torbanii keenya oduu waliin ani magarsaa dooriti. Anis Tsiyoon Nagoodha. Odeeffannoowwan waayitaawaa fi haqa qabeessa argachuuf chaanaala keenya sabskiraayib gochuu hin dagatinaa. Amma suduudumaaniin gara oduutti isin dabarsa. Olaantummaa seera kabachiisuu Oromiyaatti gaggeeffamaa jiru haala nageenya naannichaa fooyyessuu isaa itti gaafatamaan damee ijaarsa dandeettii siyaasaa paartii badhaadhee damee Oromiyaa Dr. Biqilaa Hurrisaa himan. Dr. Biqilaa Hurrisaan miidiyaa FBC afaan Oromoodhaaf yaada kennaniin garee shororkeetotaan miidhaan hedduun uummatarra gahaa akka turee fi nageenyi gaaffii adda duree ta'ee itti fufeera jechuun dubbatanii jiru. Qaamoleen nageenyas tarkaanfii olaantummaa seeraa kabachiisuu fudhachaa akka jiranii fi kanaanis miseensonni garichaa hedduun harka kennachaa akkasumas booji'amaa jiraachuu isaanii dubbataniiru. Raayyaan ittisa biyyaa qaamolee nageenya naannichaa waliin ta'uun tarkaanfii fudhachaa jiruun haalli nageenya naannichaa fooyya'aa akka jiru kaasanii piroojektoonni misoomaa irra deebiin gaggeeffamuu eegaluu dubbatan. Miseensonni garee shoror keessaa harka kennatan giddugala haaromsaa galchuun sochiin eegalamuu dubbataniiru. Waltajjiiwwan marii uummataa gaggeeffamaniin miidhaawwan uummatarra gahaa jiraniif tattaaffiiwwan nageenyaa cimanii akka itti fufan gaafachuu himaniiru. Fuuldurattis olaantummaa seeraa mirkaneessuu kanneen karaa nagaan harka kennatan leenjii haaromsaa kennuu fi hojiilee misoomaa cimsuu irratti kan xiyyeeffatamu ta'uu Dr. Biqilaan ibsaniiru. Itoophiyaa sirna namoota miidhaa saalaa raawwatan addatti galmeessuu eegaluu fi qorannoo Itoophiyaatti waggoota muraasaan dura gaggeeffameen dubartoota biyyattii waliigalaa keessaa harka 35 kan ta'an miidhaan saalaa irratti bu'uureffatee gosa adda addaa akka irra qaqqabu mul'isa. Kana bu'uura godhachuudhaan mootummaan Itoophiyaa sirna namoota miidhaa akkanaa geessisan addatti galmeessuu eegaluuf kan karoorfateef. Galmeen kunis miidhaawwan saala bu'uureffachuun raawwataman ittisuu fi hir'isuu irratti kan xiyyeeffatedha. Kan jedhame yoo ta'u keessattuu miidhaa saal qunnamtii irratti akka xiyyeeffatu ibsameera. Ministeera dubartootaa fi hawaasummaatti hojii raawwachiisaa olaanaan eegumsaa fi mirga dubartootaa obbo Silashii Taaddasaa sirna galmee kanaa eegaluudhaaf miiliyoona 10 akka barbaachisu afgaaffii miidiyaa BBC wajjin tolchan irratti kan himan yoo ta'u bajanni kunis buusii qaamolee garaagaraatiin kan haguugamu ta'uu kaasan. Sirni galmee kunis sirna galmee yakka miidhaa koorniyaa biyyaalessaa jedhamuun kan beekamu yoo ta'u kunis bara dhufutti gara hojiitti seena jedhamee eegama. Sirni kunis erga qaamolee miidhaa qaqqabsiisan seeraan hidhamuu fi adabbiin irratti murtaa'een booda kan hanga dhumaatti itti gaafatamtoota taasisuu fi kan tajaajilawwan hawaasummaa fi dinagdee filataman irraa dhorku ta'uu isaa ibsanii jiru. Hoogganaan kun kaayyoon sirna galmee kanaas itti gaafatamummaa isaanii olkaasuudhaan nageenyi uummataa eeguu fi qorannoo poolisiitiif odeeffannoo qindaa'aa dhiyeessuudha jedhamee jira. Kunis fooyya'insa seerotaa fi imaammataa sirna seeraa cimsuudhaaf akka gargaaran taasisuudhaaf galtee ta'a jechuunis dubbatan hoogganaan kun. Sirna galmichaatiin qaamoleen miidhaa qaqqabsiisan murteen dhuma irra gahamu baatullee keessattuu akka manneen barnootaa naannolee daa'imman keessatti argamanii fi saaxilamtoota ta'an keessatti hojii akka hin mindeeffamne kan taasisu ta'uu dubbatan. Manneen barnootaa keessattuu kanneen daa'imman keessatti argamanitti naannolee fi namoota balaaf saaxilamtoota ta'an bakka guddisa daa'immanii ta'uu danda'a irra deebiin miidhaa akka hin qaqqabsiifne ittisuufidha jechuun miidiyaa BBC'tti himaniiru. Ministeera dubartootaa fi hawaasummaatti hojii raawwachiisaa olaanaan eegumsaa fi mirga dubartootaa obbo Silashii Taaddasaa. Sooftiweerii barreeffama ka'umsa sirnichaatiin karaa sadiin uummataaf banaa akka ta'u ka'ame. Fuulli odeeffannoowwan barbaachisaa jedhaman qaamolee odeeffannoo barbaadan hundaaf banaa itti ta'an kan jalqabaa yoo ta'u himattoonni kan himannaa itti dhiyeessan akkasumas kanneen mindeessanis fuulli hojjettoonni mindeessan seenaa yakka miidhaa saala bu'uureffate qabaachuu ittiin qulleessan ni qabaata jedhamee jira. Sirni galmichaa qorannoo waggoottan dura taasifameen dubartoota biyyattii waliigalaa keessaa 135 kan
ta'anirra biyya miidhaan raawwatamutti jijjiiramanii fida jedhamuun abdatameera. Fakkeenyaaf namni tokko yeroo 4 yookiin 5 yeroon itti miidhaa raawwatu jira hin beekamu. Ragaanis hin qabamu. Amma galmaa'umsaa gochichi akka irratti taasisuuf dhiibbaa ni qabaata. Kanaafidha ragaan sirni odeeffannoon walitti qabamu barbaachisaa kan ta'u. Rakkoolee ka'aa turaniif deebii kan kennu waan ta'eef bu'aa ni qabaata jechuunis dubbatan hoogganaan kun. Sirni galmee yakka miidhaa saala bu'uureffate kunis sirna galmee yakkawwan poolisii jiran waliin of danda'ee bara dhufu gara hojiitti ni gala jedhamee abdatameera. Ajjechaa qondaala aabaa irratti raawwatame ilaalchisuun mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa laate. Qondaala olaanaa adda bilisummaa Oromoo kan ta'an obbo Battee Urgeessaa ganda dhaloota isaanii kan taate magaalaa Maqiitti qaama hin beekamneen ajjeeffamanii gatamanii argamuu isaaniin walqabatee mootummaan naannoo Oromiyaa ibsa baasee jira. Ajjechaa qaama hin beekamneen miseensa aabaa'u obbo Battee Urgeessaa irratti raawwate mootummaan ni balaaleffata jechuudhaan kan eegalu ibsi kun. Ajjeechaan miseensa aabaa'u obbo Battee Urgeessaa irratti raawwates ta'e ololli itti gaafatamummaa isaa mootummaadhaaf kennuuf deemaa jiru kun haala kamiinuu fudhatama hin qabu jedheera. Ibsi eebla 2 bara 2016 ba'e kun miseensi aabaa'u kun mootummaa waliin garaagarummaa ejjennoo siyaasaa waan qabuuf qofa akka gochaan kun qaama mootummaatiin raawwatetti ololli deemaa jiru haala kamiinuu fudhatama kan hin qabne ta'uu mootummaan cimsee beeksisa jechuun hime. Namni siyaasaa obbo Battee Urgeessaa qaama hanga ammaatti adda hin baane magaalaa Maqiitti lubbuun isaanii darbee argamuun ni beekama kan jedhee ibsi mootummaa naannoo Oromiyaa gochaan kun qaama kamiinuu yoo raawwate bu'uura kamiinuu fudhatama kan hin qabnedha jedha. Itti dabaluunis yakka ajjeechaa obbo Battee Urgeessaa irratti raawwate adeemsa qorannoo seeraa hordofee uummataaf kan ifoomsu ta'uu ibsa kanaan kan beekse mootummaa naannoo Oromiyaa. Hanga qaamni nageenyaa qorannoodhaan adda baasee uummataaf ifoomsutti itti gaafatamummaa gocha ajjeechaa kanaa qaama kamiifuu kennuun kan hin danda'amne ta'uun hubatamee qaamni kamiyyuu holola qabatamaa hin taane tamsaasa irraa akka of qusatu cimsee beeksisa jedha. Hoogganaan qajeelcha poolisii Shawaa Bahaa gargaaraa koomishinar Taarikuu Dirbaabaa gama isaaniitiin koreen qorannoo ajjeechaa miseensa aabaa'u obbo Battee Urgeessaatiin walqabate qoratu dhaabbachuu isaa fi hojii hanga ammaa hojjetameen namoonni ajjeechaa obbo Battee Urgeessaatiin shakkaman 13 to'annoo seeraa jala ooluu isaanii ibsuudhaan hanga yakki kun qulqullaa'ee uummataaf ifoomutti uummanni obsaan akka eeggatu dhaamanii jiru. Gama biraatiin qaamoleenii fi dhaabbileen idil-addunyaa hedduun ajjeechaa gameessa siyaasaa kanaa balaaleffataa jiru. Haaluma kanaan ajjeechaa kanaa walqabatee aabaa'uu fi kaafaa'uunis ibsa gaddaa kan baasan yoo ta'u, gameessi siyaasaa beekamaan obbo Jawaar Mohaammed immoo gama isaaniitiin ajjeechaa obbo Battee Urgeessaa irratti raawwatameen gadda itti dhaga'ame yoo ibsu gaaffiirratti gaaffiin jalqabuun harkuma akkamtu Battee Urgeessaatti jabaatee halkan walakkaa hirriibaa kaasee rashana. Akkamiin namni Battee beeku garaa jabaatee ija keessa laalaa arraba qawwee harkisuu danda'e laata? Jarana kun maaluma jedhama amma? Battee yoo xinnaate bara 2015 irraa kaasee beeka. Ejjennoo siyaasaa cimaa qabaatus namas ta'ee murna kamiifuu nama hamtuu yaadu hin turre. Hagayya bara 2016 gaafa hiriira guddichaa qabamee akka malee reebbamee du'ee jedhamee gatamee yeroo dheeraaf hospitaala ture. Sana asis yeroo garaagaraa hidhamuun dararamaa ture jechuun gadda isaa ibsate. Kuni kanaan osoo jiru ministeera Haajaa Alaa USA'tti waajjirri dhimmoota Afrikaa ajjeechaa obbo Battee Urgeessaa irratti qorannoon guutuun ta'e akka gaggeeffamu waamicha koomishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaa taasise akka deeggaru hime. Haqaa fi gaafatamummaa mirkaneessuun maraammartoo badiinsaa cabsuuf murteessadha jedha ibsi gabaabaa waajjirichaan ba'e. Waajjirichi maxxansa koomishinariin koomishinii mirgoota namoomaa Itoophiyaa Dr. Daaniyel Baqqalaa X yookaan immoo tiwutara isaanii gubbaatti maxxansan qooduun ejjennoosaa ibse. Dr. Daaniyel ibsa baasan keessatti qorannoo saffisaa walabaa fi guutuu ta'e mootummaa naannoo Oromiyaa fi aanga'oota mootummaa federaalaan gaggeeffamee yakkitoonni seeratti dhiyaachuu qabu jedhan. Dhaabbanni mirga namoomaaf falmu Human Rights Watch karaa daayireektara isaa damee gaanfa Afrikaa Latiishaa Baader ibsa gabaabaa baasan ajjeechaan obbo Battee irratti raawwate qorannoo amanamaa barbaada jedheera. Ajjeechaa kanaan walqabatee dura taa'an koree hariiroo alaa seenatii Ameerikaa Ben Cardin
ibsa baasaniin hoggansi abaa'oo obbo Battee Urgeessaa ajjeeffamuun rifaasisaa fi kan nama aarsudha jedhan. Aanga'oonni mootummaa Itoophiyaa ajjeechaa obbo Battee qaama idila addunyaa walabaa fi amanamaa ta'een akka qoratamu akka hayyaman jabeessinee gaafanna jedha ibsa Ben Baasan. Obbo Batteen dhalatanii kan guddatan aanuma amma keessatti tajjeeffaman kanatti yoo ta'u, ga'eessa jalqaba ganna 40 jiranii fi abbaa ijoollee dubraa 3 fi ilma 1 yoo ta'an, uummanni Oromoo hundi ajjeechaa nama siyaasaa Oromoo kanaa irratti raawwate kanaaf gadda isaanii ibsachaatii jiru. Lammiileen Itoophiyaa Saawud Arabiyaatti haala rakkisaa keessa turan 1700 hojiin gara biyyaatti deebisuu har'a ifatti eegale. Finfinnee eebila 4/2016 marsaa 3ffaa dippiloomaasii lammiilee irratti xiyyeeffateen Saawud Arabiyaatti lammiileen Itoophiyaa haala rakkisaa keessa turan 1700 hojiin gara biyyaatti deebisuu har'a ifatti eegaleera. Haaluma kanaan torbanitti balaliiwwan 12 taasisuun baatiiwwan 4 dhufan lammiilee Saawud Arabiyaatti haala rakkisaa keessa jiran hojiin gara biyyaatti deebisuu kan gaggeeffamu ta'uun eerameera. Guyyaa har'aas lammiileen 342 gara biyyaatti kan deebi'an yoo ta'u, deebitoonni wayita buufata xiyyaara idil addunyaa boolee ga'anitti dubbi himaan ministeera dhimma alaa Nabiyyuu Tadlaa dabalatee hoggantoota dhaabbata godaantota idil addunyaa simannaan taasifamuu fi TOI gabaaseera. Ministeer deetaa ministeeraa dhimma alaa ambaasaadar Burtukaan Ayyaanoo fi qondaaltonni biroon ministeeraa dhimma alaa Saawud Arabiyaatti itti gaafatamtuu bulchiinsa makkaa ambaasaadar Ma'aazaa Biin Hamiid Al-Hamilii wajjin giddugala tursiisa shimeessitti lammiilee argaman 10,000 ta'an deebisuun haala danda'amu irratti mari'achuun ni yaadatama. Poolisii Finfinnee hoogganaa Finxaaliyyii fi miseensota faanuu irratti tarkaanfii fudhachuu isaa beeksise. Poolisii magaalaa Finfinnee ibsa miidiyaa hawaasaa isaarratti baasen hoggansaa fi miseensa garee Finxaaliyyii kan ta'an Naawsannaa Andargee Taarraqany, Abeenazar Gaashaw Abaate fi Haaftaamuu Andargee Tasammaa kanneen jedhaman osoo magaalaa guddoo biyyattii Finfinnee keessatti ergama haleellaa shororkeessummaa raawwachuuf qabatan socho'aa jiranii hordoffii qaamolee nageenyaatiin taasifameen irra gahameera jedhe. Poolisiin ibsa isaa kanaan akka jedhetti osoo shororkeessoon kunneen gocha shororkeessummaa isaanii raawwatin dura miseensonni poolisii to'annoo jala isaan oolchuuf harka isaanii akka kennataniif gaafatamnaan illee diduun poolisoota waliin walitti dhukaasuu eegalan. Namoonni kunneenis eebila 4 bara 2016 kutaa magaalaa Boolee Aanaa 3 bakka addaa naannoo Galma Barkubee jedhamee beekamutti konkolaataa Ayisuusii Dizaayir kan lakkoofsi gabatee isaa 2/14/3AA ta'etti fayyadamuun miseensota poolisii waliin dhukaasa walitti baranii hoogganaa Finxaaliyyii faannoo Naawsannaa Andargee Taarraqany irra miidhan qaqqabuun erga mana yaalaa geeffameen booda kan du'e yoo ta'u, Haaftaamuu Andargee Tasammaa ammoo yeroo walitti dhukaafamaa jirutti ajjeeffameera jedhe. Kana malees miseensi garichaa maqaansaa Abeenazar Gaashaw Abaate jedhamu ammoo osoo miidhan irra hin qaqqabin to'annoo jala oolfamuu poolisii magaalaa Finfinnee beeksiseera. Akka ibsa kanaatti namni maqaan isaanii obbo Indaashaw Geetinnet jedhaman ammoo miseensonni Finxaaliyyii kanneen akka konkolaataa isaaniitiin isaan fe'uuf dirqisiisanillee lakkii jechuu isaaniitiin miseensa Finxaaliyyii kanneen ajjeefamaniiru. Akkasumas sochii garee Finxaaliyyii kanneen to'annaa jala oolchuuf taasifameen ammoo miseensonni poolisii Saajin Araarsaa Tashooma fi Konistaabil Maatiyaas Pheexiroos kan jedhaman madaa'uun ibsameera. Godaantonni lammiileen Itoophiyaa 38 osoo yabalaan gara Yemenitti imalaa jiranii galaana keessa dhidhimuun gabaasame. Lammiileen Itoophiyaa 38 galaana keessa dhidhimuu isaanii jaarmiyaan dhimma godaantotaa beeksisee jira. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti jaarmiyaan dhimma godaantotaa IOM akka ibsetti namoota lammii Itoophiyaa ta'an galaana irraan utuu gara Yemenitti sokkaa jiranii bidiruun isaanii dhidhibtee 38 du'anii lubbuun namoota 22 immoo baraaruun danda'ameera. Jibuutiin lammiilee Somaaliyaa fi
Ethiopia warren gara Yemenitti karaa seeraan alaa imalan 10,000 lakkaa'amaniif ka'umsa akka taate kan ibse IOM namoota bidiruu sana irra turan biroo 6 barbaadamaa akka jiran eeree jira. Namoonni kun kan du'an kaaba baha Jibuuti daangaa galaana bakka Gadooriyaa jedhamu irratti akka ta'e embaasiin Ethiopiyaa Jibuutitti argamu itti dabalee mirkaneessee jira. Dhimma kana irratti sagalee Ameerikaatiif ibsa kan kennan dubbii himaan ministeera dhimma alaa Ethiopiyaa Nabiyyuu Tadlaa mootummaan namoota 60,000 ta'an biyya Saawudii irraa deebisuudhaaf yommuu hojjechaa jirutti balaan kun qaqqabu isaa ibsanii lammiileen biyyattii karaa seeraan alaatiin akka imala gara biyya alaatti hin taasifne gaafachuu isaanii VOA sagantaa afaan Oromootu gabaase. Magalee hospitaala Aayidiritti hojjetaan hospitaalichaa tokko meeshaa wallaansaaf fayyaa miliyoona hedduu tilmaamamu mancaasee jedhame. Tibba kana namni tokko fuula isaa kaartooyidhaan haguuggatee meeshaalee wallaansa fayyaa yeroo mancaasutti viidiyoon agarsiisu miidiyaa hawaasarra deddeemaa tureera. Gochaan kunis naannoo Tigraay magaalaa Maqaleetti kan argamu Haayidar Riifaraal Hospitaal keessatti akka ta'ee fi gochicha kanas kan raawwate hojjetuma hospitaalichaa akka ta'e akkasumas meeshaalee wallaansaa fayyaa manca'e kun miliyoona hedduu akka baasan kan tilmaamamu ta'uu isaa daayireektarri hospitaalichaa Dr. Abrahaa Gabra Egzaabeer afgaaffii BBC waliin taasisa irratti dubbatanii jiru. Gochaan kun kan hojjetaa kanaan raawwatame biteetosa 28 bara 2016 yoo ta'u hojjetaan hospitaalichaa kun maaliif akka meeshaalee wallaansaa fayyaarra miidhaa geesse wanti beekame kan hin jirre ta'uu fi dhimmicha irratti bu'aan qorannoo poolisii eegamaa akka jiru beekamee jira. Wanti viidiyoo irratti mul'atuu fi gochi meeshaa wallaansaa hospitaalichaa mancaasuu hospitaalichaatti muudate sirrii ta'uu isaa daayireektarichi BBC'f kan mirkaneessa yoo ta'u namni viidiyoo sanirra jiru hojjetaa hospitaalichaa Aayidar ta'uu fi to'annoo jala oolfamuu isaa Dr. Abrahaan dabalataan dubbatanii jiru. Namni kun to'atameera. Hojjettoonni dabaree gaafa saniitis qorannoon irratti gaggeeffamaa jira. Innis akka hojjetaa dabaree sanarra ture tokkootti qoratamaa jira. Jechuun hospitaalichi poolisii irraa deebii eegaa jiraachuu dubbatan. Mancaatiin meeshaa hojjetaan kun raawwateen meeshaa qorannoo fi wallaansa fayyaa baasii guddaatiin bitaman irra miidhaan ga'uu ibsaniiru. Meeshaan turuu kalee miiccu hormonii qaamaa keessaa kan safaruu fi mallattoon kaansarii jiraachuuf kan akeeku akkasumas dhibee wanta isaa akka onnee qorachuuf gargaaran meeshaalee hospitaalichaa miidhaman keessaa muraasa jedhaniiru. Gocha hojjetaan kun raawwateen meeshaaleen miidhaan irra ga'e keessaa qorannoo garaagaraatiif kan gargaaru koobaa 6,000 maqaa jedhu kan qabu yoo ta'u meeshaan hospitaala Tigraayitti argamu tokkichi inni guddaan kun amma tajaajilaan ala ta'eera jedhan. Meeshaan kun kanaan dura birrii miliyoona 20 kan bitame yoo ta'u yeroo ammaa kana garuu gatiin isaa miliyoona 30 ta'us dubbatu. Daayireektarichi meeshaan kun suphamuu yoo danda'a ta'eef gaaffii gaafatameef deebii yoo kennan keemikaalota garaagaraa mu'uun kan hojjetu. Kanaaf hujummoowwan qaqalloo keemikaalonni kutaa maashinichaa tokko keessaa gara kaanitti ittiin dabarfaman jiru. Amma hundi isaanii yerataniiru jedhan. Shiboon elektirokoon mekaanikaal isa citeera. Kanaaf miidhaa isaa guddaa waan ta'eef amma sirrattee tajaajila kennutti deebi'amoo yookaan maashina haaraatu bakka buufama kan jedhu deebii hin arganne. Qorannoowwan dabalataa ni gaggeeffamu jedhan. Ergaa. Meeshicha irra miidhaan gahee booda hojjettoonni dabaree sanaa yoo meeshaa wallaansa fayyaa sana irratti qorannoo gaggeessanitti dogongorri uumamu isaatiin sakkatta'insa dabalataa taasisuun rakkoowwan arguu isaanii daayireektarri hospitaalichaa himaniiru. Aayidar Riifaraal Hospitaal Maqalee naannicha keessatti hospitaala guddicha yoo ta'u kutaalee Tigraay garaagaraa keessaa kan namoonni baay'een Riifar itti argamanidha. Keeniyaan Itoophiyaa fi Somaaliyaaf wixinee waliigaltee fayyadama handaara galaanaa dhiyeessuun ishii dhagahame. Muddama Itoophiyaa fi Somaaliyaa gidduu jiru tasgabbeessuuf Keeniyaan yaada waliigaltee fayyadama handaara galaanaa yookaan immoo Maritime Treaties dhiyeessu qondaalli olaanoo biyyattii kamis darbe Reutersitti himan. Itoophiyaan ulaa galaanaa buufata waraanaa dabalatee akka fayyadamtuuf Somaalilaandii wajjin waliigaluun Somaaliyaa wajjin muddama keessa galcheera. Waliigalteen yookaan tiriitiin Keeniyaan dhiyeessaa jirtu kun Jibuutii waliin marii taasisuun kan raawwatamaa jirudha. Egaa ammoo biyyoonni ulaa galaanaa hin qabne buufataalee galaanaa akkamiin daldalaaf fayyadamuu danda'u dhimma jedhu akka qajeelchu barreessan olaanaa haajaa alaa Keeniyaa
horiirsiin goyi Reutersitti himaniiru. Itoophiyaan gaafa amajjii tokko bara 2024 akka lakkoofsa Awurooppaatti qarqara galaanaa kiiloomeetira 20 fayyadamuuf Somaalilaandii biyya walaba jechuun of labsite waliin waliigaltee kan raawwatte. Bakka isaa Itoophiyaan Somaalilaandii beekamtii biyya ta'uu akka kennituuf himamus Itoophiyaan garuu kana hin mirkaneessine. Waliigalteen walhubannoo Somaalilaandii waliin taasifame Somaaliyaa dheekkamsiisuun naannoo gaafa Afrikaa tasgabbii dhabsiisa yaaddoon jedhu jira. Qondaalli haajaa alaa Keeniyaa Koriir Singooy igaan qabeenya galaana qooddachuu irratti waliigaltee qopheessuu danda'a jedhaniiru. Gama biraatiin immoo pirezidaantii Somaaliyaa Hassan Sheekh Mohaammed Itoophiyaan yaaddoo birmadummaa fi tokkummaa daangaa Somaaliiti jechuun Itoophiyaa waliin marii gaggeeffamu homtuu akka hin jirre dubbatanii turan. Naannoon kun wabii tasgabbii akka argatuuf jecha qaamota dhimmi kun ilaallatu hunda wajjin ni mari'anna jedhan Koriirin. Yoo yaadni Keeniyaan kun fudhatama argateef Itoophiyaa qabeenya galaanaa haala tasgabbaa'aa fi mirkanaa qabuun akka fayyadamtuuf furmaata kenna. Kanas bilisummaa daangaa Somaaliyaatti otoo hin bu'in akka raawwatu dandeessisa. Qondaalli haajaa alaa Keeniyaa kun Somaaliyaa fi Itoophiyaan furmaata dhiyaate kana itti yaadaa jiru jedhan. Dhimmicha tarkaanfachiisuufis hoggantoonni akka wal gahan gaafatamaniiru jedheeru. Koriirin garee hidhata Al-Shabaab Somaaliyaatti socho'u waldhabdee kana fayyadamuun mootummaa Somaaliyaa daangaa biyyattii akka tiksuu hin dandeenyetti dhiyeessaa jira waan ta'eef murtoo irra ga'uuf yeroo dheeraa fudhachuu dhiisuu akka barbaachisu himaniiru. Oduu biyya alaa irraa Israa'elii fi Hamaas waraana akka dhaabaniif mariin Kaayirootti gaggeeffamu itti fufeetuma jira. Qaamoleen lamaan waliigaltee irra akka ga'aniif dhiibbaan hawaasa addunyaas itti cimaa jira. Pirezidaantiin US Joe Biden dursaa CIA kan ta'an Wiiliyaam Baarnesiin gara Kaayirootti erganii jiru. Mariin marsaa kanaan Hamaas lammiilee Israa'el butee jiru 40 gadhiisee Israa'el ammoo lammiilee Filisxeem 900 mana hidhaati gadi hadhiisu kan jedhu dhiyaatee jira. Kun kanaan osoo jiru Israa'el ilmaan hoogganaa siyaasaa Hamaas kan ta'e Ismaa'iil Haaniyee 3 misaa'ilaan ajjeesuun ishee dhaga'ame. Kun kan ta'e mariin waraana dhaabuun Israa'elii fi Hamaas jidduutti magaalaa Kaayiroo keessatti otoo gaggeeffamaa jiruutti jedhameera. Aljaziiraan akka gabaasetti Ismaa'iil Haaniyee dhimma kanaaf yaada kennanii lubbuun ilmaan kiyyaa lubbuu ilmaan Paalestaayin guyyaarra guyyaatti dhangala'aa jirurraa adda miti. Ilmaan Paalestaayin hundumtuu kiyya jedhaniiru. Kun kanaan osoo jiru Paalestaayin biyyoota addunyaa keessaa tokko taatee beekamtiin kennamuu qaba jechuun UN murtiif dhiyeessee jira. Haalli kun naasuu guddaa kan itti uume Israa'el UN Paalestaayiniif beekamtii kennuu hin qabu. UN Paalestaayiniif beekamtii kenninaan jireenya Israa'eliif yaaddoo waan ta'aniif cimseen balaaleffadha jechuun sagalee mormii dhageessisteetti. Iraan tarkaanfii Israa'el Sooriyaa keessatti embaasii ishee fi jeneraalota ishee irratti fudhattee gumaa bahuuf jirti jechuun addunyaan muddama keessa seentee jirti. Iraan tarkaanfii fudhachuun ishee hin oolu. Israa'eliin aleeluuf kan ishee dandeessisu ga'umsa guddaa qabdi. Wayita jedhan Iraan karaa michoota ishee Hizboollaa fa'a otoo hin ta'in dachee Iraan irraa kallattiin tarkaanfii kana fudhannaan ammoo Israa'elis deebii fudhattuun giddugala niwukileeraa Iraan kan hin xumuramiin jiru haleeluun balaa geessisuu dandeessi jechuun xiinxaltoonni yaadaa kennaa jiru. Abbaan amantaa Iraan olaanaa Ayatollah Khamenei haasaa Iid Ramadaanaa irratti taasisaniin Israa'el dirqama adabamuu qabdi jechuun Iraan tarkaanfii fudhachuu ishee kan hin oolamne ta'uu addeessaniiru. Kun kanaan osoo jiru Ameerikaan Iraan tarkaanfii fudhannaan Ameerikaan gara Israa'el akka gortu Joe Biden nuti Israa'eliif gaachana sibiilaa taana jechuun ifatti mirkaneessaniiru. Maddi keenya CNN dha. Pirezidaantiin Taayiwaan duraanii Chaayinaa daawwatan. Roobni dabre kana pirezidaantiin Taayiwaan duraanii Maa Yiing Jaawuuf galma guddaa Beenjingitti Yi Biingiin simannaan ho'aa taasifameefii jiru. Yi Biing akka hidhannootti galaanoo galaana Taayiwaan gama gamanni isaa daandilee lamaanuu walitti makamuu Chaayinaa fi Taayiwaan mirkaneessuu qaba jechuun haasaa taasisuun isaanii dhagahameera. Kuni kan ta'e pirezidaantiin Ameerikaa Joe Baayidenii fi muummichi ministeeraa Jaappaan Fuumiyoo Kishiidaa Waashingitan DC'tti sa'ama walfakkaataa dhimma hariiroo Chaayinaa fi Taayiwaan irratti osoo mari'ataa jiraniiti. Maanjila barattootaa kan Taayiwaan qabatanii deemuun Yi Biingiin waliin galma guddaa Chaayinaatti akka wal argan taasisaniiru. Yiin quunnamtiin kun agarsiistuu fedha walitti makamuu keenyati jechuun faarsaniiru. Dabalataanis jiddu seentummaan biyyoota alaa kamiyyuu walitti makamuu keenya irraa nu dhaabuu hin danda'u jedhaniiru.
Yin akka jedhetti daandiin adeddoon Taayiwaan lamaanuu qaama Chaayinaati. Uummanni lamaanuu uummata Chaayinaati. Humni kamillee addaan nu baasuu hin danda'u. Aarii fi dallansuun kamiyyuu kan hin furamne hin jiru. Rakkoon nuti mari'annee furachuu hin dandeenye tokkollee hin jiru. Humni kamillee addaan nu baasuu hin danda'u jedhan. Maan gama isaaniitiin nu jidduutti waraanni yoo ka'e gama lamaaninuu lammiileen Chaayinaa kan baachuu dandeenyu miti jedhaniiru. Maan dabalatanis uummanni Chaayinaa daandilee Taayiwaan Istireet jedhamu lamaan irra jiraatan ogummaa ittiin karaa nagaa wal dhabdee kana furachuuf to'achuu danda'u qaba. Baay'inni uummata Taayiwaan hagamillee dabalaa dhufe. Walitti makamsa kana kan balaaleffachaa jirus yoo heddummaachaa dhufellee mormitoonni KMT yookaan immoo Kuomintaang kan maan keessatti hoogganaa olaanaa ta'e illee walitti makamiinsa kana kan hin fudhannee fi garuu walitti dhufeenya cimaa qabaachuu qabna jechuun ejjennoo jabaa qabaachuu isaanii beekamee jira. Maan namoota hoogganaa paartii KMT olaanoo ta'anii fi Taayiwaan bulchaa turan keessaa nagaa argamsiisuuf Chaayinaa waliin michooma olaanaa qabaachuudhaan qabna jedhee nama amanuu fi qabudhas. Yiin Jiibiing maa waayita galateeffatan daandileen Taayiwaan lamaan keessa akka wal keessa deddeemuun walii galuu keef Taayiwaan biyya taatee as ba'uu ishee mormitee waan dhaabbatteef galatoomi jechuun galateeffatee jiru. Weenti Saang ekspertii siyaasaa yuunivarsiitii biyyaalessa Awustiraaliyaa daawwannaa waa kana akkas jechuun ibsa. Leegaasii isaa bara inni aangoo irra ture keessa walitti dhufeenya Taayiwaanii fi Chaayinaa eegsisuu barbaada. Beejing isa deebistee suphuu barbaatti garuu rakkoonsaa paartilee siyaasaa Taayiwaan kaawwan ammoo dhimma kanarratti amansiisee hariiroo nageenyaa Beejing waliin akka uuman gochuu irratti har'allee rakkinni jira jedhe. Ekspertoonni waan itti fakkaate haa jedhanuu iyyuu malee Beejing garuu daawwannaa maa kana akka agarsiistuu uummanni Taayiwaan ammallee karaa naga'aa Chaayinaatti makamuuf qabanitti jechaa jirti. Gama kaaniin ammoo ministeerri haajaa biyya alaa Taayiwaan amma aangoo irra jiru akka jedhetti duulli amma Beejing taasisaa jirtu fedhii isheen walabummaa Taayiwaan sarbuuf qabdu dhoksuu hin danda'u jedhe. Itti dabalees Chaayinaan dhuguma nu waliin hariiroo gaarii qabaachuu yoo feete waan nuti hin barbaanne humnaan akka nuti goonu nu dirqisiisuu dhiisuu qabdi. Fedha uummata Taayiwaan dura dhaabbachuu dhiisuu qabdi. Dantaa waloo biyyoota lamaanii Taayiwaan fi Chaayinaaf hojjechuu qabu. Mariin mootummaa Taayiwaan kan uummataan filatame waliin taasifamaa turee fi amma addaan citee jiru akka itti fufu taasisuu qabdi jedhanii jiru. Maafiyyiin bifa kanaan kan wal qunnaman yeroo lammaffaaf yommuu ta'u amma duras yeroo pirezidaantiin Taayiwaan ture bara 2015 akka lakkoofsa Awurooppaatti Singaapooritti wal arganii marii wal fakkaataa gaggeessanii ture. Hanga ammaatti pirezidaantiin Taayiwaan tokkollee ergaa wal waraansa waliinii bara 1949 as Chaayinaa daawwate hin beeku. Gabaasan kan The Guardian fi News Weekiti. Dubartiin lammii biyya Veetnaam baankii irraa hanna doolaara biiliyoona 44 raawwatteen murtiin du'aa itti murtaa'e. Seenaa dadhachaa Veetnaamitti waan mul'ate hin beeknedha. Waliin na'uu maallaqaa addunyaa gurguddaa warreen jedhaman keessaas ta'uu hin oolu. Dubartiin ganna 67 haadha qabeenyaa taate baankii guddicha Veetnaam irraa waggaa 11 keessatti maallaqa baankii irraa hatuun himatamteetti. Tiroon Maayilaan baankii daldalaa Saayigan irraa doolaara biiliyoona 44 liqaadhaan fudhachuun himatamteetti. Abbootiin alangaa jedhanitti qarshiin doolaara biiliyoona 27 ta'uu deebi'ee argamuu dhiisuu mala. Qondaaltonni paartii kominiistii yeroo dhimmoota mootummaa baay'ee ifa hin baasne. Himannaa kanarratti garuu waan raawwate tokko tokkoon ibsuun dabalataan namoonni 2,700 akka ragaa bahaniif waamneera jedhan. Abbootii alangaa 10 fi ogeessonni seeraa 200 ta'anis hirmaachaa jiru. Ragaan argame ammoo saanduqa 104.5 toonii 6 kan ulfaatudha. Namoonni 85 biroon Tiroon Maay waliin himatamaniiru. Garuu himannaa irratti dhiyaate kana ni haalti. Ishee fi himatamtoonni 13 biroon adabbiin du'aa irratti murtaa'uu ni danda'a. Tiroon Maay haadha ishee waliin ture daldala meeshaalee mi'oota miidhaginaa kan jalqabde. Boodarra garuu yeroo paartiin kominiistii gara aangootti dhufu haaromsawwan diinagdee taasifaman fayyadamuun lafaa fi qabeenya garaagaraa bituu jalqabde. Kunis bara Dooy Mooy kan jedhamu bara 1986 irraa jalqabe. Yeroo ta'u 1990 keessa hoteelotaa fi reestoraantii dhuunfachuu jalqabe. Veetnaamitti lafti kan mootummaadha. Kanaaf lafa argachuun hariiroo dhuunfaa qondaalota mootummaa wajjin taasifamu irratti murtaa'a. Hammuma diinagdeen guddachaa adeemu mala ammaltummaan akkasuma dabalaa jira.
Vietnam biyan ala sektara mut omishan bekamtus sore yin biyeti bayin garu del delek abenya akanakka lafabu bo un soraman barakuma lama kurato kotoron magala Ho Chi Minh jelam tukesati delalan maka gudda horatte banki wontiti kosadi banki delala saigoniti akama kaman hala akami jesituf eyem nikeyin namefi seri Vietnam nemi unfato ko koda banki harkashani ola kakabatu hineyemu hataw male kampani wan ibbala kaman kallafa jela hojjetanin tron mai Koda banki kana harka sagaltamaa ol qabatee jirti jedhu abbootiin alanga aangoo qabdu kana fayyadamuun namoota isheef amanamootaan hoggantummaan filachuun liqaa dhibbaan lakkaa'amu kaampaaniiwwan ishee lafa jala hojjetaniif akka kennan ajajji hammi qarshii fudhatamee kan nama naasisudha liqaan fudhattee hamma liqaa baankootii kaan kennan harka 93 ta'a akka abbootiin alangaa jedhanitti waggaa 3 keessatti bara 2019 irraa qabee konkolaachisaan ishee maallaqa Vietnam tiriliyoona 108 jechuunis doolaara biiliyoona 4 baankii irraa akka baasu ajajjee kutaa mana ishee lafa jala jiru keessatti awwaalteetti dabalataan liqaa fudhattu irratti gaaffiin akka hin kaaneef matta'a kenniteetti jedhamuunis himatamteetti qondaalli baankii mataa dollar miliyoona 5 fudhatees adabbiin du'aa isa eeggachuu mala. Oduu xumuraatiin raashan boombii haaraa hanga ammaa fayyadamtee hin beekne baay'ee guddaa ta'e FAB 3000 jedhamu fayyadamuun Yuukireen irratti balaa gurguddaa isaa akka jirtu dhagahame. Televizyiin Indiyaa Wiyoon jedhamu akka gabaasetti boombiin kun xayyaaraan gara adda waraanaatti erga dhihaatee booda kiiloomeetira 70 irraa akka dirooniitti kaattu mataa ofii fi motora mataa isaatiin saatalaayitiitti fayyadamee akka diinni jiru ga'ee waayita dhoo boolla meetira 20 gadi fagaatu fi meetira 6 bal'atu uumee wantoota lubbuu qaban mara kan meetira 100 keessatti gadi fagaatee jiru irratti faca'ee bobeessee daaratti jijjiiraa jedhame. Torban kana keessa qofa boombiin dhibboo darbachuun waraana Yuukireen hedduu barbadeessiteetti jedhameera. Boombiin kun erga Yuukireen daangaa Raashaa keessee ta'e qubsuma xayyaara garaagaraa irratti diroodhaan tarkaanfii fudhattee deebii kennameedha jedhameera. Kuni kanaan otoo jiru biyyoonni NATO ammoo ammallee gargaarsa isaanii cimsanii akka itti fufan dhaadachaa jiru. Egaa daawwattoota fi dhaggeeffattoota keenya kabajamoof jaalatamoo qophii har'aaf qabannee isin dhiyaanne as gubbaatti xumurree jirra. Sagantaa wajjin kan si wajjin ture Ana Magarsaa Dooritii fi Anis Tsiyoon Nagoo. Kanaaf sagantaa biraatiin haga wal arganitti nagaa turaa isin jenna. Chaanala keenya sabskiraayib gochuu hin dagatinaa Alfishaa TV Daawwitii Hawaasaa.